Baabni kuni baaba haraam ta'uudhaati. Al-uquuq jechuun haadhaa fi gartee abbaan mataa jabaatun jechuudha. Jammu caqqin wahoo luqatan al-qax'u muruu jechuudha. Haadhaa fi abbaa kana ofirraa muree namni gartee isaan kana mataatti jajjabaatee ofirraa muruun haraam ta'uudhaafi. Waqaxiicati rahimi rahima fiitillee ofirraa muruun kun gaa haraam ta'uu himuu keessatti qaamaadha jedhuuba. Allah inni jedhuuba ol taana ta'een. Hal asaytum san kajeeltan isiniin kun in tawallaytum yoonii fi mootan ardii kana keessatti daanyummaa harkattanii yoo mootan badii dalaguudha kajeeltanii ja'a ardii tanaan keessa badii dalaguu kajeeltanii ifirraa muruu feetanii isa rahimoowwan keessan firraa ciruu feetanii jedhuuba rahimoowwan keessan kana firraa ciruu barbaaddanii maaluma taatan ja'a ulaa'ika ormi kanaaf hungaa warri hoggaa ardii keessatti moohee rahimallee firraa ciru badii garagaraa kan dalagu kun isaannanii jedhuuba. Allaan isaan abaare jedhuuba. Mataa Allaan isaan kana abaare jedhuuba. Faasammam jechuun duudaa gurraa kan isaan godhe akka isaan haqan dhageenye ummata rabbiin taasisee jedha. Iyya isaaniitillee rabbiin jaamse haqa harkurraa iyya isaaniitillee bal'aa godhe. Iyya isaaniitillee haqa harkurraa rabbiin bal'aa godhe kanaa jedha. Dubbiin takkanaati jedhuuba. Gaariidha. Allahaan jedhuuba. Isaanan diiganii jedhuuba. Ahdallaahi ahdi Allah kana isaanan diigan. Eega gartee jabeessuu isaati. Eega Allahan jabeesse jechuudha. Maa wasaquu bi min al-iqraari wal qabuuli la. Waan duraan ahdi rabbi irra seenan ni fudhanna waan kana diin kee kanatti dalayna akkana akkana jechuudha warreen diigan kun. Ja'a وفي رسالة الاستعارة القردين ملي خوف جتي أبي القاسم السمرقندي جواز صاحب الكشاف كونه الأمر الذي أثبت للمشبه من خواص المشبه به. قال إنني استلم استعارة ساخنة غيسو فتجرة الذين ينقضون إسانا ديقا عهد الله عهد الله على من بعد ميثاقه إيقاد ربي سن كجبيسن بودا خبر ليسن إيه دير ما ربي في ديقنو عهد ربي كان رخات تكا خفرتي غنا فرتي غي خبر ليسن عهد وان الله صلاة صلاة صومنا صومنو خنين داو فرتي غي خبر ليسن ويقطعون إسانا مرمى أمر الله بيوان الله نتيججين gaariidha maxxanfamuudhatti waan Allahan ajaji kana gaafa muran jedhuuba wayufsiduuna rahimummaa tana rabbiin maxxansaa jee rahimummaa tana gaa wayufsiduuna kabadii dalagan ardii keessatti kabadii dalagan ulaa'ika ormi kanaaf gaa warri akkasitti badii gartee garagaraa dalagu kun lahumul la'anatu isaaniif abaarsitaadha rabbirraa isaaniif abaarsi tahaadhaaya isaaniif tahaadha ammaas hamaan gandaa isaaniif tahaadha gandi hamaan adaaba jahannam jedhamu san isaan kanaaf tahaadha jedhuuba hamaan gandaa isaaniif tahaadha gandi hamaan azaaba jahannam jedhamu san isaaniif tahaadha walam su'uddaa azaabu jahannam aw suu caaqiba aw suu caaqibati dunyaa jechuudha hamaan عاقبة دنيا isaaniif tahaadha إنه في مقابلة عقبة الدار مقابلة عقبة الدار كانت دفه gandi hamaan jechuun عاقبaan hamtuun dunima kanarratti isaan kana qunnamte isaan kana hamtuun boodarratti duniyaa kana keessatti isaan qunnamuudhaaf teesse jechuudha. Takkaa gandi hamaan gandi akhiraa ka azaaba jahannam sana maal jette duuba Allahan ni jedhe duuba rabbiin kee ajaje takka rabbiin kee wajjabsiise takka rabbiin kee beeksisa godhe takka rabbiin kee qabsiise takkaahuu qadaa rabbiin firdii godhe jennee baabumarratti dhiisuu dandeenya. Ma'anaalee hedduu irraa seenu kana qaba. Maal jette duuba? Allaa ta'buduu, isin gabbaruu dhabuu jee duuba. Isa malee waan biraa takka gabbaruu dhabuu kan Allahan firdii godhee jira. Haadhaa fi abbaa keessan kanatti tola ooluu kan Allahan firdii godhee jira. Takka ahsinuu ihsaan, tolatti oolu, tolatti oola. Qaa'ilan kajuu haala ta'een Allahan gaa firdii isaa kana godhe gaa. Qad rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabil waalidayni ihsaanaa kana Rabbiin lafa kaayee murteeyse. Qaa'ilan kajuu haala ta'een akkam jechuudhaan? Immaa yablughanna, yoonii fi kagayan taate haadhaa fi abbaan kun si biratti yoo ga'an bakka guddinaa, bakka nama guddummaa kana gaa, bakka manguddummaa, bakka dullumaa kana yoo ga'an, tokkoon isaan lamaanii takkaahuu isaanummaan lamaanuu bakka nama guddummaa yoo ga'an, isaan lamaaniin hin je'in jee duuba. Uffin jechuun ufuuf isin dadhabe, hifadhe dubbii ta'e isin hin jiiniin. Isaan lamaan hin oofin jee duuba. Isaan lamaan hin oofin, jaalloliniin gaa jecha keessattillee jee duuba. Jedhiin isaan lamaan kanaan jecha gaarii, jecha bareedaa, jecha lallaafaa je'iyya. Gaqqabi lahumaa, isaan lamaaniif gaqqabi, haala kee ka xiqqeenyaa keef gad xiqqeessuudhaa kana gaqqabiif, gooblaa xiqqeenyaadhaa gadi qabiifi gajje'iif isaan kana min arrahma, ajlii isaaniif rahmata godhuutiif jecha haala kee kana gaqqabiif gaa, irratti ol hin fuudhin duuba. Waqul je'een, yaa Rabbi, rahmata isaaniif godhi akkuma isaan na guddisanitti, haalaan an xiqqaa ta'een akkuma isaan na guddisan sanitti rahmata naaf godhanii, yaa Rabbi, isaaniif rahmata godhii je'ii du'aa kana kadhadhuufii jedha. Dubbiin gaa haadhaaf abbaa ajaa'iba, keessattuu haadha gaa akkasi jabeessee dubbata gaa. Hamalatu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayni, gara baadhattee kanatti harma luusiftee daa'imni xiqqoon tun gaa olii gatta qabdu haadha tana jechuudha. لأنه من قطع الأرحام ومن قطع ما أمر الله به أن يوصل فذكر له من الكتاب دليلا شاملا لتحريمه. Haadhaaf abbaatti mataa jajjabaachuun haraam akka ta'e daliilli muree jira. وتحريم غير من القطيعة، rahima biraatillee firraa muruun haraami. ثم ذكر ما يخص اهتماما به. Maal jette duba? Dubbiin gaa jabdu haadhaaf abbaa lallaafisanii ilaaluun taatu. Abbaa Bakaraat irraa hin si odeesse. Nufee ilma Haaris irraa hin si odeesse, badala goone. Nufee maqaa isaa, Abii Bakraan kun yaadha. رضي الله عنه، ربي سر جالته، قال نجين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah ni jee jedhuuba. Mee isinitti odeessuu jedhuuba. Irra guddaa diliileedhaat irraa mee isinitti odeessuu, diliilee gurguddoo irraa irra guddoodha. Irra guddaa dilii gurguddoodha. جمع كبيرة ما ورد فيه وعيد شديد من الكتاب والسنة. كبائر خجامته ما ورد فيه وأنا سغي سدفه وعيد شديد، قطان جبان قرآن في حديث الرا قطاط جبا دلي تكاف بالممتي ورفته ونسن كبائر جنين دلي غرغدو قطان غرغدا بالممو قرآن في حديث غي سدفته كبائر jechuudhaan beekamti. Hedduudha jengaa hanga 70 faana geessi jene ni lakkaawame, wanni jala muree lakkaawulleen hin jiru. ثلاثا ترى صديق نجي. ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر جي ثلاثا ترى صديق. قلنا نجنين أيين ودي أرجما الله تي جنين. نجي دوبم الله تشرك سيسودا، الله تشرك سيسودا. الكفر بأنواعه، كفر قصد ددك أبدي، kufrii jechaan taatu haa taatu, kufrii hojiin taatu haa taatu, gosa kufrii mara gaariidha, gosa shirkii hunda walitti qabdee sharraksiisuu kana. Haadhaa fi abbatti caaqii taatee mataatti jabaattee ajaja isaanii didduu kana, takkaa tokkoo isaaniititti, takkaa isaan lamaanittu. Ni ta'e ergamaan Allah hirkatee taa'u jira yeroo haasa'u kana nu himu, lafaa alatti jee hirkannaa sanarraa ol kee taa'e, amma dubbiin jabduu ta'urraa. Ni jee duuba, alaa dhagaya, jecha cubbuuti, jecha kijibaati maas takka. Ragaa cubbuudhaa agartee namni walirra masakkaru kanaatu irra guddaa diliitirraa je'ama. Jechi cubbuu, jechi kijibaa kunii fi ragaan cubbuu kuni kabaa'ira jechuudha. Eeyyeen. Kabaa'ira keessatti akbara inuma akbar al-kabaa'ir jedhama. Famaa zaala ergamaan Allah hin deemne. Dubbii san deddeebisee dubbachuurraa hin deemneeya. Hanga nuti jennutti jee duuba. Laytahu jechuun isaa fi gaabbina ergamaa Allah kanaa fi gaabbina. Sakata. Way silaaf irraa callise yaaboo osoo dubbatuutuu gaaf dadhabsiise. Hifannaa fi mi beeki. Ififachiiseef dadhabsiise yaaboo silaa rasuulli gaaf irraa callisee xiqqoo afura baafate. Isa kanaaf gaa dubbachaa ooluu kanaaf jecha cinqamanii fi shafaqatan alee rasuula irratti garaa laafanii waan rasuula cinqu kana waan rasuula aarsu kanarraa akka gaarii fagaachuu isaanii sodaachuu isaaniitiif jecha laytahu sakata yaaboo silaa ofirraa use. Nuu gahe dhageenye maaliif nu sun isa jechuu miti. Laytahu sakata yaaboo if darareef mashaqqaa if godhe silaa xiqqoo afura baafate ofirraa. Rasuulli Huseen gajuutti irra deddeebi'an jechuudha. Bukhari Muslimtu odeesse. Abdallah ilma Amr ilma asirraa si odeesse Rabbi sarraa jaalatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaa Allah irraa odeesse. Ni jee ergamaan Allah kabaa'ira jechuun Allahatti sharraksiisuudha. Haadhaa fi abbatti mataa jajjabaachuudha. Qaalii isaanii godhuu dhabuudha. Takkaa isaan azaa godhu jechuudha. Waqatlu nafsi lubbuu ajjeesuudha ammaas lubbuu namaa. Kakuu gartee saahiba isiidhaa dilii keessa limsiiftuu taate sanii jedha. Kakuu saahiba dilii sanii saahiba kakuu sanii limsiiftuu taate eessa keessa dilii keessa limsiiftu sanii. Kakuu isii kakachuudhaan namni dilii keessa seenu sanii jedha. Bukhaariitu isa kana odeesse. Yamiinul ghamuus jechuun allatii kakuu isii kakattu namtichi kijibaa haala ta'e wama dhugaan ta'een irratti wallaahi jee kakatu kana. Aamidan jechuun hamilaa haala ta'een harkaa osoo ta'uu filleen ta'een itti yaadee kijiba ta'uu osoo beekuu karratti kakatu san isiisantu ghamuus saahiba kakuu sanii dilii keessa limsiisa kajaa'amu isiisan. Ni waamamte hedduu ta dilii keessa nama limsiiftu jedhamtee ni waamamte isiisantu limsiisa takkaa'u cuupha kakataa sani dilii keessa isiidhaa cuuphaa jedha. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati jedhuuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaa Allaati irraa odeessee duuba. Ergamaan Allah ni jee dilii gurguddoo irraa gurbaan arrabsuun haadhaa fi abbaa isaa arrabsuuyya. Ni jedhanii yaa ergamaa Allaha sani arrabsa qaanfii keessa jira agartaa laa saabota. Akkamitti muhaalib beekan gaa namni haadha abbaa isaa arrabsuudhaa mire akka uummata keenya hammaa kana wayi ta'an isaan akka gaaritti haadhaa fi abbaadhaaf haqaa isaanii beekanii namni haadha isaa arrabsu ni jiraare akkas jennee ilaalan. Wal yastumu rajulu isa gurbaan ni arrabsa. Haadhaa fi abbaa isaa ni arrabsa namni kamitti arrabsa qaan jedha kun jennee gaafatan. Na'am eeyyeen ni arrabsaa jeen. Abbaa gurbaa tokkoon lafaa kee arrabsa abbaa namaa arrabsa jechuudha. Abbaa namaa tokkoon lafaa kee arrabsa gaa. Abbaa gurbaadhaa arrabseeti inni sanilleen abbaa isaa arrabsa gaa. Aybii abbaan isaa qabu barbaadee arrabsa kunis. Haadha gartee nama tokko arrabseeti innilleen gartee haadha isaa san jalaa arrabsa jedhuuba. Haadha isaa ismaat arrabaan barbaade. Yoo haadha namaatirraa naamusaan arraba isaa qabatee osoo taa'ee namni haadha isaa wayii jalaa arrabsa. Namni haadha isaatillee tuqee arrabse ismaadha nama arrabsu kanaa. Laal shari'aan naamusa akka lafa keessu haati namaa akkuma haadha keetiiti kabaja qabdi arrabsuun qabdi jechuudha. Yoo haadha namaatirratti arraba dheeratte namni ta'eet arrabsaa. Sababa haati ta'e arrabsamuutiin azaan taane haati ta'e san sumaat arraba san itti fide jechuudha. Naamusaan namni akka waliin arrabsineef deema. Muttafaqun alayhi. Wafii riwaayatin lahuma. Riwaayaa Bukhaari Muslimiif taate takkaan keessatti irra guddaa diliitirraahi abaaruun arrajulu gurbaan haadhaa fi abbaa isaa abaaruun jedhuuba ni jedhame jedhuuba yaa ergamaa Allaha mee akkamumatti abaara arrajulu gurbaan waalidee haadhaa fi abbaa isaa gurbaan mee haaluma kamitti abaara ni jedhuuba. Ni abaara abbaa gurbaadhaa xabaara jee duuba. Abbaa isaa gurbaan kaanilleen abbaa isa kanaa xabaara deebi'e. Haadha isaa xarrabsa, haadha isaa xabaara. Kunilleen haadha isaa xabaaraa jees deebi'e. Eegaa dubbiin akkuma karee fuute jechuudha. Waan Abii Muhammadin abbaa Muhammad irraa hin si odeessa. Jubeer ibn Muxim irraa hin si odeessa radiyallahu anhu rabbi isarraa haa jaalatu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah ni jee duuba: jannatan seenu jee duuba. Qaaxi'uun jechuun muraan jannatan seenu, ka muru jannatan seenu muraan kuni. Sufyaan Thawrii kan jedhamu ni jee oduu isaa keessatti, hadiisa isaa gaafa odeessu kitaaba isaa keessatti itti fedhu jira qaaxi'uun jechuu kanatti qaaxi'a rahimin, muraa rahimaatti baana. La yadkhulu aljannata qaaxi'un jeetuma ose qaaxi'a maaliif baana? Qaaxi'a rahimin jechuudha je. Muttafaqun alayhi. Jannatan seenu jechuun kun maal? Faa'izina saabiqiina naajiin, warra duraa san nagaa warra bahu, sadarkaa duraa badhaafamee warra jannata seenu sana wajjin hin seenu jechuudha. In kana mustahilla lilqaxi'ati maa ilmi bitaarimiya yoonii fi jala muree namtichi kun murinsiin muru jiru kun waan haraamii ji'eetuma yaada, halaalitti hin yaadu. Garuu tuuga dirqumaan muruun tun itti dhuftee talisumma faadhaa kan muru yoo taate jannatanuma seena, warra dura seenu sana wajjin hin seenu. Yoo lakki rahima maxxansummaan kunuu sirrii miti ji'ee hadiisa kana guutuun kan mormu taate jannatumaa hin seenu jeniin kan namtichi. Maal jette duuba? Abbaa isaatirraa hin si odeessa. Mughiiraa ibnu Shuubaatirraa hin si odeessa radiyallahu anhu. Rabbi isarraa jaalatu jee duuba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah ni jee duuba: Allahan ta'ala ol taa haalateen jee duuba. Haraam godhe alaykum isin kanarratti haadhaa fi abbaa keessanitti mataa jajjabaattaniif irraa muruu jechuudha. Firraa muruu takka isaan kan azaa godhu liducufihinna wa izzihinna, dadhabina isaaniitiif laafina isaanii laalee kanuma isaan guddisan arra haa gooba gubbaan garagalee namni kun laalaa baraadhaa fi abbaa. Aboo akkana ta'e hin danda'u, hin dhaqqabu na dubbachaan oolina. Mee maa akkana hin jiin gaafa harmasii akkasin luuggatu san jala ciise maa akkas hin jiniin? Mee dhuguma rabbii saniin takkittuma tanaa'uu yoo taate dubbiin tun haadhaa fi abbaa jecha jala deeffachuun numa ta'a? Hin ta'u bara. Waman'an waan silaa kannuu qabu namtichi waan kannuun isarratti haqate dhoorkachuu kan haraam godhee jira. Waan kannuun isarratti dirqama ta'e akka zakaa faa ta shari'aan kan isiin jettu kana dhoorkachuun haraam godhamee jira. Wahaat gaariidha. As fidi jechuu waan gartee haqa kee hin ta'in takka fudhachuu barbaadu jechuudha. Waan haqa kee hin ta'in takka, waan haqa kee hin ta'in takka gaa duuba fudhachuu barbaaduun as fidi jedhanii isiisanillee gaa haraam godhamtee jirti jedhuuba. Awwaaluullee albanaati jechuun dubra gartee jirtu tana jedhuuba. Dubra jirtu haala isaan jiraniin arabni kun gosti arabaa tun gareen fayyaa tana awwaalti jedhan ilmoo tana. Sanigaa duuba waa dalbanaati dubra jirtu tanallee gaa awwaaluu kana haraam godhee jira Allahan. Wakaree lakum isiniif jibbe qiila waqaala. Qiila waqaala tana isiniif jibbe barga akkana jedhanii bara akkas je'ama akkana jedhanii taasawaa jirani akka waan nama dalagaa hin qabne dubbuma gartee namaa fuudhee akkas jedhan jette jettuma tanaan ka deemuu jira gaama namni xabiyaa godhate waan akkanaatti isiniif jibbe. Namni waan akkanaatti qofaan deemaa oolu gaa nammaa maa miree sanis ka deemuun sanis kasaaramaadha. Jannatan seenu jaa mire nammaamni namni nama walitti diru san akkas. Hagartee saneechi diramullee sirrii miti jechuudha. Hawaasa gartee kolkolee osoo hin taane hawaasa jajjaba waan akkanaaf irraa lafa naqee deemu tokko haa taanuuf bara rasuulli kan nu gorsa. Qiila waqaala tanumaa halaaka fide ammaas akkana jedhan akkana jedhan akkana jedhan maal waan akkanaa kana oofaa oolu jechuudha. Walqiila walqaala ismaa masdar ismal masdar jeneeni ويقال وبقي فتحهما ليدلان على من الفعل الذي كان عليه وزنا. Maal jette duuba? Gaafii heddummeessuullee kan isiniif jibbee jira rasuullee. Su'aaluma gaa su'aala fiqiidha, ta'annutaaf jecha la mata jabummaa fi takallufaaf jecha, ittiif dirquuf jecha akkanuma gaafii heddummeessu fimaa lam yanzil oo gartee kasrati su'aal naasi al amwaal, takkaa nama kadhachuu heddummeessu, wal hawaa'iji ilhaan, hanga namni eefatutti nama kadhachuu heddummeessu jechuudha. Wastiksaaran qaalahu Maalik. السؤال عما لا يعني من أحوال الناس ذكره, waan silaan barbaachifne gaafii keessatti sakkanumatti heddummeessu isiniif jibbeedha. Gaafiin tun awwala gartee gaafa wahiin bu'aa jirtu sanitti wahuma isinii himame keessatti malee waa hundi jala deemtanii qorachaan oolinaa. Waan isin hin dandeenye isinif bu'ee fitinaan isin qabattidha. Amma immoo gaafatanii ahkaama amantii fi adda baafachuun barbaachisaadha. Gaafiin gaa tataannutaa mata jabeenyaaf akkanumatti oofamtu jira. Ta gartee ikhtibaaraa, namni kun waan kana ni beeka moo qorate moo qorannee kana isa adda baafachuudhaaf ka gaafataniitu jira. Dadhabsiisuu, ta dadhabsiisuutu jira sadeen tana. Ta dadhabsiisuu sanis yoo ka fidu taate arrabsamtu isiinis. Gaafiin ta'annutaa mata jabaachumaaf akkanuma yeroon gubuuf oofanis jibbamtuudha. Ta tafahumaa, waa adda baafachuudhaaf, waa barachuuf ta gaafatan barbaadamtuudha. Namni waan gaafanne ilmiin baru jenna. Namni boona qabuu fi namni qaanfatu waa gaafatee baruurraa namni kun waan baruu jenna. Saniif gaafiin inni baanu tun san himma. Gaafa dura amriin amantichaa jalqabdu waa hunda gaafachaan olnaan kun gaafa san. Maal jette duuba? Addunyaa balleessu, israaf godhuu qabeenyaa kanallee Allaan haraam godhee jira. Qabeenyuma kee kana israaf godhuu karan taane baasu jechuudha. Waan taata akka irra oolchuutu barbaachisa jechuudha. Muttafaqun alayh. Haya. Man'an jechuun hiikkaansaa dhoorgachuu maa wajaba alayh. Waan silaa hannuun isarra waajibate tokko dhoorgachuudha baanaaya. Jechuun barbaaduudha malee sila waan isaaf haqan ta'een takka barbaadu kanaaf dhoorkamaadha. Akkana jechuun hiikkaansaa dafnuunna ijoollee dubraa tana awwaaluudha fi haal hayaati, haaluma jireenya keessatti, haaluma isin lubbuun jirtutti qabrii qotanii geessanii awwaaluu faadha jedhame. Waqila waqaala jechuu kana hiikkaan isaa haasa'uudhaan cufa waan dhagee akkanuma gannaqaa deemudha namni ni. Cufa waan dhagee hunda, wanni dhagee keessa taa'uu dhabde, waan dhagee hunda akkanumatti haasawaa deemuu kana haji. Ni ja'a gaachi deeme. Barga akkana je'ame. Ebeluus akkana jee. Abalu akkana ja'a bar. Waan haala kan beene ta'e, waan hin beene irraa ta'en, sahihummaa dubbii sanii kan hin beene, haala hin yaanneen jechuudha. Sahihummaa waan saniitillee wanti tun dubbii dhugaa ta'e haala hin yaanneen akkanumatti dubbii olola oofuu kana haja. Ni gaya bilmari gurbaadhaaf gama kijibaati wassawaabu ithman jechuudha jene, ithman gama diliidhaati gurbaadhaaf ni gaya. Odeessuun cufa waan dhagee, wooma dhagee hunda odeessuun kijibarraa isaanuma gaa'uuf jaaban. Wooma silaa dhugaa fakkaatu tanuma dhagee haa maalu woo kijibdu deemat jechuun ni gaya jechuudha namni sana. Kijibarraa kunuun gaaf. Wadaatul maal jechuun horii kana qisaaseessuudha, qisaasuudha. Hannuudha fi ghairi alwujuuh, karaa almaazuuni fi'a, karaa gartee hannuun keessatti hayyamni godhamaa hin ta'in keessatti horii kanuma kennuudha. Maal gootare horii kana? Waan haraamfa mana farshoo fa'aa ittiin ijaarta. Horii kana moolida goonaamee horii lukkannaa warra jifaa rakkannete. Horii kana irreecha kana faan ol qabnee akka gaarii tasgabbeessinaa mee horii kannaadha. Haraam jechuu kun hundi. Amma irreechi asolee imma gaa dhiichifamu kun irree uummata Oromooti jeneeti namni lafa dhiite gaa. Irreedhaan namaachuun wal gayaa hayyuu. Haa ta'u, masalaan akkasitti illee keessaa jiraattu waaqeeffataaf amantiidha jechaa jira waan kana. Waaqeeffataaf amantiidha. Amantii waaqeeffataati. Amantii waaqeffataa amantii teenya islaamaatii wajjin akkami? Wal faalleessiti, garaagara. Nuti amantiin teenya ta qabnu amantii islaamaati. Oromummaa saba keenya hundaa wajjin walitti qabna jabeessinee jechuudha. Roorroon takka illee amantummaa Oromummaa irra dhufuun feenu. Akkuma san amantiin ammoo nuti hordofnu ta Rabbii khaalaqatti amannee deemuuti. Irreecha jaamu kana amantii waaqeffataa ta'us, isaan gaa waaqeffataanis uummatuma Oromoo kana. Haa waaqeffatu, amantiitti himna. Akka amantii islaamaatti hin jiru. Namni Islaamaatillee waan achi dhaabbatuuf hin qabu. Bishaan wal faffacaasuun san wayii qabaaree amantii Islaamaa keessa. Kan akkasumaan laallee bira kun nagaa abbaa waaqeeffadhu malee jees haa waaqeeffatu. Nuti immoo waaquma guddaa kana gabbarra jechuudha kanuma kanarra deemne. Waa takka rakkoon hin jirtu. Maal jette duuba? Karaa gartee almazuuni fi'a. Tabziiru qisaaseessuudha wasarfuu kan fi gheeri wujuud. Karaa almazuuni fi'a keessatti hayyamne hin kennamin keessatti jechuudha. Maqasudil akhiraa. Hamila akhiraatirraa hamila akhiraatiif addunyaa hamila duniyaatirraa hatee egaa karaan keessatti kheyriin garteen fadhamin sanuu hamila akhiraatii fi duniyaatirraa kan ta'in tokko keessatti kannuudha kanumatti. Duniyaa ta'e guddisuu barbaaduudhaaf yoo kan ta'e maan qabu akka sheerii jedhanii egaa qabeenya kennanii qabeenyi san dalagee si tirfaa'u. Gara kaaniin duuba kheyrii masgida fa'aa ittiin jaaru waan gartee barattoota ilmii kana fa'aadhaaf kitaaba ittiin bitu waan adda addaa karaa kheyrii kana kan ta'in keessatti akkanuma karaa biraatti qisaaseessu kanaa jedha horii idaatul maal jechuun. Eenyuun? Waaqni kun saha waa tana jedhani. Waaqa kana hawuma tanaan je'a mallee ni jedhani bara. Waaqa garaa garbaa jettee waaqeffattuun tun sabuma tana gabbartiinsa. Rabbii tokkichaan yoo ka fadhamu taate Khaaliqa Laxiiful Khabiir san taate maqaa kana eenyu baaseef? Eessarraa fuudhame? Maqaan Rabbi 99 egaa kana keessa waaqni kun waan jiru. Watarku hifzi horii tiisuu dhiisuu kana fa'aa laalammaas. Osoo tiisuun mijjaahuu horii kana tiisuu eeguu dhabuu kana fa'aadhaa jedha. Akkana jechuun al-ilhaahu heddummeessuudha, jajjabeessuudha kadhaa tana fi malaa hajata ilee. Waan itti dantaan siif hin jirre keessatti kadhaa tana heddummeessanii baay'isuudha jedha. Kadhaa hoggaa taatu akkasi su'aala yoo taates maqaammaan adda beekte gaamma tana al-ilhaahu heddummeessuudha gaafii tana jajjabeessuudha waan hajaan itti hin jirre keessatti. Jechuun filbaa baaba kanaan keessatti hadiisawwan hedduun taatudha sabaqat ka dabarte baaba isin duraa keessa ka dabarte taatudha. Akka hadiisa ani niin mura ammuruun jaalattu yaa Rahima man qaxaaki nama si mure ammuruun jaalattu akka kajuusan faatu asii munaasabaa qaba. Akka hadiisa waa hadiisu man qaxaanii nama na mure Allahan isa muree jira rahmata fiitirraa akka hadiisa jechuu san faatu sila asii munaasabaa qaba. Baaba as duraatti dabre saniif hin dhiise. Ifsaadu waaslu ilqaa'ul bazri fil ardi tabdiiruu kana balleessu jechuudha.